Ya warri nyaatee quufee jiru isinii waraana isiniin jedhe isin waraanaa jiran waraana miti isin qotee bulaa miti isin haadholii kiyyaa abbootii quba isiniin qabu Oromoon inni isiniin daldale ofii isaatii nyaachaa jira. Lafa amma kanaa deemee kana fide waan tokkitti Oromummaa kiyya qofan nafi. Bara garbummaan akka baranaa ani walloodhaatiif wallagga qofaarratti ta'e jechaan jira. Wallo bar waan lamaan lolam. Takka amantiin ishee Islaama waan taateef lolam. Lammaffaa Oromoo waan taateef lolam. Biyya kana keessatti Oromummaa yakka taate jiran. Ani gara keessa waan takkaaf hinnu. Jarri tokko jiru Islaama gaara tulluu takkarra jiru. Meeshaa gurguddaatiin rukutamaa jiru jennee odoo walitti himnaan lakki nagaadhaa nuun jedhan. Nagaadhaa lafti kun. Maal lagaan jira kun argaan jira meela haadha baattee araddaa kana keessa manni walirratti ijaaramee jira mee jaallan kiyya ni jaalala keessan tu nafid elaa fuula rabbiittan siniin jedha jaalala keessan tu nafid isin qofa miti wallaggaa morma kutanii gatan jaran wallooti mormarraa kutanii gatan ilmo Oromoodhaa mormi bakka biraatti badeetu mudhii gadi bakka biraatti badeetu Oromoon waloo waallachuullee dadhabe. Kuno asiiti gandaan kee darbee dhufe kana abbaaf ilmoo wal biratti ajjeetanii ilma waliin maranii boollatti gatan. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani homaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhallee isinan jaalladhaa. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodhaa dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu. Karaa kamiin isinii fida? Karaa isinitti cufan eessaan isinii fidu? Gaaratti galchanii yoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchanu eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin dhumnaa. Maal taane reechi rabbis nu gate namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma hajaata akkan isinitti maddaan. Jabaadhaa argan kennina. Rabbis waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sinaa tiksitu. Oolchee sinaa bulchu. Harki hamtuu kana rabbi sinirraa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan rabbi sinirraa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadha. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufu. Kanaan tumamtu kanaan tumamtu. Ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti laata. Uummanni Oromoo kanaan qaba waa jiru. Lafa dheeraa taane haadholiin imimmaan taane dhangalaasanii booda. Nuna mana nuna esa daina. Biyya baay'ee irratti galtuu taane. Biyya baay'ee irratti kadhattuu taane. Biyya baay'ee irratti qotannee nyaachuu dadhabne maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Ajjeesaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheek abbaasaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun booyan. Ani halkan takka guutuun booy sheekichaan beekon garuu Oromummaa isaa duwwaadha naan kan naga'u. Jarana tokkitti isinaan haa jedhu dhugaan keessan ooshee isinaa bushu. Rabbi isinitti amantan tokkichi sun himee eegee isinaa galchu. Nuti raawwanni keessa jirru. Suuraan maa agartan kanas dishqaa achirratti dhamadanii amaarri dhufee raawwateennaa nurratti dhukaasee. Akkam jirtan? Ani ilma Oromoo isa dhiigaan obboleessa keessanii. Karaa dheeraa kana dagamii kaasee miillaan kutee gara keessan. Jarana warri biyyaa warri nyaatee quufee jiru isinii waraana isiniin jedhe isin waraanaa jiran. Waraana miti isin qotee bulaa miti isin haadholii kiyyaa abbootii quba isiniin qabu Oromoon inni isiniin daldale ofii isaatii nyaachaa jira. Lafa amma kanaa deemee kana fide waan tokkitti Oromummaa kiyya qofan nafi. Bara
garbummaan akka baranaa ani walloodhaatiif wallagga qofaarratti ta'e jechaan jira. Walloo bar waan lamaan lolam. Takka amantiin ishee Islaama waan taateef lolam. Lammaffaa Oromoo waan taateef lolam. Biyya kana keessatti Oromummaa yakka taate jiran. Ani gara keessa waan takkaaf hinnu. Jarri tokko jiru Islaama gaara tulluu takkarra jiru. Meeshaa gurguddaatiin rukutamaa jiru jennee odoo walitti himnaan lakki nagaadhaa nuun jedhan. Nagaadhaa lafti kun maal nagaan jira kun argaan jira miila haadha baattee araddaa kana keessa manni walirratti ijaaramee jira mi jaallan kiyya ni jaalala keessan tu nafid elaa fuula rabbiittan siniin jedha jaalala keessan tu nafid isin qofa miti wallaggaa morma kutanii gatan jaran wallooti mormarraa kutanii gatan ilmo Oromoodha mormi bakka biraatti badeetu mudhii gadi bakka biraatti badeetu Oromoon waloo waallachuullee dadhabe kunoo asiiti gandaani kee darbee dhufe kana abbaaf ilmoo wal biratti ajjeetanii ilma walin maranii boollatti gatan maal jirraa jarana jirraa jirru jaran keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. An homaallee isiniin jechuun danda'u biyya fagoo yoon isinirraa jiraadillee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuun danda'u daakuu tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu. Karaa kamiin isinii fida karaa isinitti cufate eessaan isinii fidu. Gaaratti galchanii yoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchanu eessaan isinii fidu. Oromoo yoo taane hin duunaayi hin dhumnaa. Maal taane reechi rabbis nu gate namnis nu gate bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran walii keenyaaf illee kennuu dadhabne amma hajaat akkan isinitti maddaan jabaadhaa harkan kennina rabbis waliin haa ta'u dhugaan keessan sinaa tiksitu oolchee sinaa bulchu harki hamtuu kana rabbi sinirraa kaasu lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a hamtuu keessan rabbi sinirraa kaasu biyya keessan irra bilisummaan jiraadha kana malee maalan qabare yoo karaan banamte anatu dhufu kanaan tumamtu kanaan tumamtu ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti laata uummanni Oromoo kanaan qaba waa jiru lafa dheeraa taane haadholiin imimmaan taane dhangalaasanii boon. Innumna mana innumna esa daina. Biyya baay'ee irratti galtuu taane biyya baay'ee irratti kadhattuu taane biyya baay'ee irratti qotannee nyaachuu dadhabne maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Adeesaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheek abbaasaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun booyan. Ani halkan takka guutuun booye sheekichaan beekon garuu Oromummaa isaa duwwaadha naan kan naga'u. Jarana tokkitti isinaanaa jedhu dhugaan keessan ooshee isinaa bushu. Rabbi isinitti amantan tokkichi sun himee eegee isinaa galchu. Nuti raawwanni keessa jirru. Suuraan maa agartan kanasi.